gattani isin harkaa balleessu jira sigel seenaatee isin gartee qulqulluu tana isin harkaa booreessu jira isaa wajji mari'attanii biitti isin jaartaniin jirtuu jenneetuma isin woywanne arraas tul jettanii sa'aatii gartee woboon imala gara Finfinnee eegalee raayyaan ittisaa guutuun kara woboo gallaale woboon akkami waraana fannoo diimatti addunyaa waraana booji'amtootaa fi madoo nyaachisuu fi wallaanuu dadhabeaniiti addunyaan guutuun koottaa na gargaaraa jee addunyaadhaaf xalaayaa waamicha godhu jiru kanatti abiyyitti lubbuu horra jettanii kaatanii darsa buurratanii wallaahi osoo Jesus Christ dhufee bira dhaabbate abiyyin lubbuu horuu hin danda'u. Is over. Siibiti. Marroon amma gaaraa lolu kun osoo gaaraa gale. Mararaa siimiti jaawara makka dhukkee kaasu kun osoo biyya alaa tanaa gale wallaahi abiyyi seef godhuu hin danda'u. Is over. abiyyi jechuun mootummaan diplomaasiin kufee jabuutiin funyaan quba kaa'u jirtu bira. abiyyi jechuun bar nama addunyaan isa irraanfattee Isaayyaas diplomaasonni addunyaa gaafni Afrikaa akkam ta'uu qaba jedhanii Isaayyaasii wajji mari'achaa jiranii bar addunyaan guutuu. waa takka wallaalaa dadhabina gartee hooggansasaa raa abdii muratti addunyaan guutuun arra imbaasiin Ameerikaa ibsa isiin baafte laale. imbaasiin Jarman ibsa isiin baafte laale. imbaasiin Austraaliyaa imbaasonni addunyaa tanaa ta Kanaadaa akka har tokko gartee biyya san keessa nagaa jettaniin sossoone ja'anii lammii isaaniitti waarningii kennaa jiran. biyya laaqamtee yoo waliin awwaalamna jettanii silaa'u yeroo fixattanii dhumtanii dulloomtanii yoo waliin awwaalamna jettanii namicha bira dhayta walumaan awwaalamtan malee isa awwaala keessaa baasuu hin dandeessan. ummata Oromoon burjaajeessina. ummanni isinii jecha burjaaja'ullee hin jiru. ummanni immoo hooggantoota isin caalaa dhageeffatu qaba. arrakka akka waggaa dabree alhamdulillah bar nuti gaafa PP deeggaruusan nasiibni nuti tolle jaawarii hidhaa jira bar. warri mormitoota bakkarraa komaandi godhatu bakkarraa ajaja fudhatu qabu jechuudha. arrabar bakkarraa namni komaandi ta'uu jira bar. arrabar bakka namni dhageeffatu jiru jira bar. arrabar bakka namni ijatti deebisee qalbii keessaa qabu jira bar. sigale nagayuma oriitan nagayuma gatiif buuftan nagayuma iftiqqeessitan nagayuma seenaa teessan balleessitan malee wallaahi jijjiiramni isin abiyyi wajji mee marii hadhaa waa fida isinii dhiira mee abiyyi wajji marii hadhaati abiyyi kana seef godhuu danda'ame yaa rabbii waynuma jajjaboo isin mootummaa taa'u hoo dhorkitan kaawo way mootummaan ganaa baqqaa xalaayaa isin barreessitan san way kanuma isin na jalaa dubbattan moojii harka banee isin irraa fuudhu ta'a jee namichi sigale saniifuu adeero namni isin irraanfate Abiy Ahmed nama isin caalaa tuffatun qabu. wallahi keessattuu daawwiti bisaafaa nama isa caalaa tuffatun qabu. dura dhaabbatee gaafa caayaa hooggansa Oromoo keessa dhaabbatee ummata guutuu lammaan ni jira jaawar ni jira everybody jira. ati biology nu si geggeessitee nurraa afaan nus jeen yeroo inni gartee waa'ee kiyya meeshaa waa'ee addi bilisummaa Oromoo 91 saamame naa deebisa maarree waajjira kiyya naa banaa us nurraa jeensi. namaan gas takka tuffatu jechuudha. abiyyi namaan gas takka isa tuffatu jechuudha. sigale tuffatu jechuudha. ammasis abiyyi gartee diinagdeen isaa zeeroo harkaa baatee Adaanechi wajji kaantibaa magaalaa Finfinnee ta'ee Finfinnee bulchu jiru. abiyyi baadiyyaa Oromiyaa tana keessa waa takka sossoo'uu hin dandeenye. abiyyi Affaar keessa sossoo'uu hin dandeenye. abiyyi gartee naannoo bara akka waan biyya biroo dhaqee galetti hoggi inni naannoo Amaaraa dhokatee kan kalee dhaqee bar
arrawaan akka dhaqee fakkeessanii baas dhooysanii ta'al kooftaraan geessanii footoochi kaasanii borummaa gadhiisan sigale break news muummichi ministeeraa naannoo amaaraa dhaqee gale way aboo biyya tamii gale kanaada moo ameerika moo austraaliyaa bar goojjam dhaqee gale hay goojjamtuun bulchiinsa isaa jala jirtu nurraa usati break news hay abadabo muummichi ministeeraa naannoo Affaar dhaqee gale hay eeysa naannoon Affaar tun si gale hay akkamiin muummicha ministeeraa kan bulchiinsuma isaa keessa deemu break news ichi dhaqee nagayaan gale break news ichi dhaqee nagayaan gale break way faarsee bulaan numa rakkatee bar si gale pirezidaantiin biyya tokkoo si gale yoonii fi gartee biyya gartee Keeniyaa faa biyya Masrii faa Naayijeeriyaa faa Ameerikaa faa adda deem dhugaadha break news pirezidaant muummichi ministeeraa ichi dhaqee galee ni jedhan faarsee bulaan ciyaadhu break news aboo maalik anis gaa qiyaamaan nabbaate aboo maaltu maal ta'e yaa gaashe tasfaa'ee maaleerra break news aboo nurraa usate abiyyi bar naannoo amaaraa dhaqee gale hay naannoo amaaraa tana inni bulchu hedaan si gale namicha kana jechuun jiran amma nu gartee hambifna jettanii wallaahi ifumaaf salphattan malee waa takkan hambiftan abiyyi ifiif diige isin amma nuti ilmaan kuush akka eeltiraa fi wayyaaneen faan waltaatee dhuftee aangoo fudhattu addi bilisummaa Oromoon hayyamu jaadaa widibsa yaa rabbi hayyamtee dhiiftee maal harkaa qabda waraana qabdamu miseensa qabdamu dandeettii qabdamu humna utaaltee ni gartee wahiin gootu qabdamu sigala mee maal qabda yoo waraana marroo harkaa qabu yoo dhageettii Jawaar Mahammadiin nama sossoosu jira mee maal qabaattaniiti sigala namni gartee gaa akka kiyya kana gabboyaa akka isinitti nimu mee maal qabaattaniiti asiif hichi uriita yaa obboleeyso namni nuu dalaydan jeeti isin kabaju jira kabajaaf irraan fuudhinaa bakkuma takka ta'a sigala isin paartii siyaasallee jaamtan memmoo osoo paartii siyaasaa taate naannoo amaaraa keessa eega lolli eegale jedhanii warri paartii siyaasaa marti dhalaa gudeedamte hunda waliigala dhalaa 500 tamakkalaakiyaan gudeedame jedhanii BBC Al Jazeera miidiyaan addunyaa kun guutuun dabarsu jira mee wooma takka kan qaallichi sheeyxaantichi Tigraay caalaa wallaggaan fiixe je iddoo dhaloota keetii wallagga mee wannummaan isin miidiyaa addunyaati akka paartii siyaasatti sigale akka paartii siyaasatti dhiyeessitan takka qofaas naa kennime mee Oromoo takka bichaa naa hima wooma ibsuma gayaa isaan baasanii addunyaan irraa fudhattee paartii siyaasaati jarri kun way jarri kun dhageetti qaba jettee addunyaan guutuu miidiyaan addunyaa irraa dubbatte mee as naa kennaa ibsa tokko qofa hin jiru jechuudha abiyyi kana ni beekaa sirritti beeka amma maali itti fayyadamu mari'achaa jirra maarree jirra mitirqishoo jeeti gartee manguddoo tana oofee shimallis laaqanatti biti jee manguddoon laaqanatti binnaan saaseet teessee gaafa ililliitis hoteela isinii qabanii isin bashannansiisanii boodarra deebi'aniiti hayloo addunyaatiin deeman rabsi jeeni hayloo addunyaa manguddoon gartee bazabbasdee jirti siyaasaan harkaa baddee jirti khoottaadhaa jeensi galee siyaasa haareetti isin barsiifna osoo mootummaan jirtu mootummaa ce'umsaa jettanii kan isin maraattanii jirtu khoottaadhaa jeensi ansilaa gaafasiin bishaan qoritti fajjeessa osoo daawwit ibsaatiif mararaa guddinaa ta'e wallahi namni gartee kaabaa kibbaa haadha siiqqee nafne abbaan gadaa nafne sheekotiin nafne qeensiin nafne warri gartee lubaatii fi warri gartee waaqeffataa kun nafne hoteela ililli wali qabanii ichi gartee Biraanuu Juulaati Shimallis Adaanechi kan hundanarra wali qabanii
guyyaa dheeraa hana haasoysiisanii propozaala na qopheessisanii afaan na goggoysanii boodarra ibsuma xiqqaa tokkoon ijoollee na arrabsiisiisan. Wallahi gaafasiin abdiirraa muradha. Gaafasiin abdiirraa muradha. Sigal. Isi waa dhugatti namuma garaa jabaatu malee an gaafasiin abdiirraa muradha silaana taate. Saniifuu obbo Daawit taayati. Ati laal dura mee manumaa gabbahuu danda'e. Namni yoo manaa gabbahee akka fedhe socho'e. Namni yoo manaa bahee siyaasaa dalaguu danda'e. Namni gartee eessa oolte eessa bulte osoo namni hin jenneen namni hulaa ganama hogii sa'a 12 si cufanii sa'a 12tti eeyduu abiyyi sirraa baname. Hularra sin dhaabanii. Micoo takkitti nyaata siifiddu malee mee eenyuu si qunnamuu danda'a. Eega sa'aan 12 taate. Akka waan paartii siyaasaa taate kaatee ganda keessa fiida jechuudha. Sigale. Wanni ati ganda keessa fiiduuf inni beeku. Deeggartoonni kee biyya alaatii waan isaan godhu jiraniis ni beeku. Akka waan ati waa harkaa qabdu marroorra bobba'u jiranii. Ka biyya girgiree isaa jiru ijoollee jaawarii fi marroofaa taayee danda'aafa. Ijoollee isin dhaltanii guddiftanii. Mee harree ilmoon hararra ba'aa buufatti. Mee ja'a fudhadhaa ta'a. Silattu aangoon haraami aangorra dhaquun teessan isinumaaf hin himu aangorra dhaquun teessan yoona ijoolleen tun dhayxe malee isin dhaquun teessan sigale gaafa geggeessaa keessanii akka sirri ijoolleen tun madaafa dhokaaftee isinii gootu qabsoo Oromoo tanan burjaajeessina qabsoo namni godhu jiru yoo gufulleetti hin taane mee kararra duran dhaabbatina seenaa keessanillee firraan balleessinaa naa isinii. Abiy Ahmed isin dhiisi warra qawwee qabu marroo dirribaa kan Ameerikaan addunyaa guutuu sossoftutun ichi teessu abadan je'ee jalaa didee biraa deemu. Mee ati mee eenyu sodaateeti namichi rabbiin sodaatu? Sigale aadaa Oromoon qabu aadaaf safuun beeku manguddoo kabajaa nama arriitiin qabu sigale mee eenyu sodaateeti rabbii tokkicha sodaatetti sheeytaanni rabbiin sodaatu manguddoo kabajatti ijoolleen barandaa manguddoo kabajuun beeku ilaaf ilaameedhaani dubbatatti beekumsan qabu sabboonummaa Oromoo keessatti guddan sigale Oromoo tuffachaa Oromoo waan Oromoo tana hunda akka wanti ilaalaa jechuudha mee maalitti si jalaa dubbata bar marro osoon Waashingtanichi teessu Austraaliyaa Norway addunyaan guutuun Afrikaa Union osoon teessuuti aangoot qooduufirra yoo dhoytan na dhawaati aangoo isaa kennaa jee bar garaa hidhatee marroon taaribaan waraana isaa keessatti deebi'ee bar osoo milkooytee marii qaama sadaffaa qabdu santu milkaawaa bar isin amma akki jettan faa Tigree fi Shaabiyaan waltaanii nu dhufu jiranii. Tigree fi Shaabiyaan waltaanii nu dhufu jiranii. Nutis akka wanti itti dura dhaabbachuu qabna. Hay arra waan dalagan dhageenyeeti. Yaa Daawit silaa oduu maal quba qabdaami. Sa'a 12 si cufee sa'a 12 sirraa kana ganame. Bar Keeniyaa dhaqeeti William Ruto waywaatee William Ruto ministeera nageenyaa Isaayyaasitti ergee Isaayyaas wajji haasa'u manguddummaa Isaayyaas dhaqee fi rabbii ji abiyyiin dhayini irraa taa'e janii irraa kadhachuu jiranii Isaayyaas inni qotee akka Minilik boollaa baase Isaayyaas addunyaan irraanfatte Isaayyaas addunyaan duudatti galte Isaayyaas gartee eeltiraan tun Isaayyaas booda ittiin fuftu jee hayyoonni hundi lafa kaaye gaafa Isaayyaas duute eeltiraa wajji duuti janii eeltiraa sanillee jaaree jechuudha. Eeltiraasan illee gartee bakka takka deebitee akka ilkeen bakka takka jirtu waaciniina jedhee akka isii waaciniinuu dandeessu. Amma Isaayyaas boodallee walii galanii waan jiranii biyya isaaniitti fuusiifachuu danda'anii jechuudha uummanni Shaabee. Sigal. So Isaayyaas santu dimaandii lafa kaayee fi barsiigale. Yoonii fi inni Tigraayidha hin dhiisuu. Tigraay oggii dha'ee boodanaaf deemaa abiyyi amantiin qabu
kun gantuudha sigale kun gantuudha Tigraay tuquun qabu yoo inni Tigraayin tuqaje an osooniin hin jaalatiniin seenaa jeeni namicha nageenyaa ka Keeniyaa kan William Ruto erge